jirun dubbisa. Lakkoofsa 3 ka'een dubbisa. Waaqayyo Gooftaan Yerusaalemiin ati hundeedhaan dhalootaanis kan Kana'aan abbaan kee Amoroo haati kees durba warra Heet turte. Ati gaafa dhalatte hin handhuuramne akka qullooftuufis bishaaniin hin niqamne soogiddaan hin sukkumamne wayyaanis sitti hin maramne. Ati gaafa dhalatte sana ijaan ilaaluun waan nama jibbisiisuuf bakkeetti gatamte malee namni siif o'uudhaaf wanta kana keessaa tokkollee siif gochuudhaaf garaa siif laafee hin turre. Ani utuun darbuu ati dhiiga keessa ciiftee utuu dhidhiitattuu si arge. Ati dhiiga kee keessa utuma ciiftuu jiraadhu siin jedhe. Atis guddattee baay'ee miidhagde. Hin guddutte rifeensi kees hin guddate. Ati garuu qullaa akka garaa haadha kee keessaa baateetti. An ammas utuun darbuun si ilaalee ati durba geessuu jaallatamtuu ta'uu kee argeen uffata koo sitti uwwise. Qullaan kee akka hin mul'anneefis siif dhokse. Si kaadhimmadhe ati kan koo taatee si wajjin akka kakootti galeera jedhe Waaqayyo Gooftaan machaa kana dubbate. An bishaaniin si dhiqee dhiiga sirraa qulleessee dhadhaa ejersaa si dibee akkasuma immoo uffata kuulaan miidhagfame sitti uwwisee kophee gogaarraa hojjetames si kaa'achiisee uffata quncee talbaarraa ba'eessa haaraa hojjetames sitti uwwisee mi'a miidhaginaa sitti naqee si miidhagsee harka keetti bita'uu naqee morma keettis dirata nan dire. Funyaan keetiif gurra keetti amartii nan kaa'e. Gonfoo ba'eessas mataa kee irra siif nan kaa'e. Ati akkas sitti warqeedhaaf meetiidhaan hin miidhagde. Uffanni sitti uffame quncee talbaa isa ba'eessaaf haariidhaan hojjetame kuulaan miidhagfame. Qamadii isa ba'eessa damma daadhii ejersaa hin nyaadde. Baay'ee miidhagduu taate. Mootuu ta'uu keef hin kaane. Simboodhaan siif kenne miidhagummaa kee utuu guutuu waan godheef ati saba lafarraa gidduutti waa'ee miidhagummaa keetiif hin beekamte jedhe Waaqayyo kana dubbateera jedhe. Ameen. Ulfaadhaan horaa. Egaa kutaa kana mata duree akka jedhuni itti kenne isaa akkasin jettaniin barbaada. Waaqayyo Gooftichi si argaa iddoo ati jirtus si baasa. Mee amiin jedhaa. Waaqayyo Gooftichi si arga iddoo ati jirtus si baasa. Nan jedhaa amma namni isinii galee amiin jedhaa. Waaqayyo Gooftichi si arga iddoo ati jirtus si baasa. Isin immoo harka keessan mirgaa kaasaa akka jedhaa. Waaqayyo Gooftichi jedhaa. Waaqayyo Gooftichi jedhaa. Na argaa jedhaa. Iddoon jiru kanaas jedhaa. Na baasa jedhaa. Haala koo jedhaa. Natti geeddara jedhaa. Haleluuyaa. Kutaa kana gaafa ilaallu seenaa saba tokkoo fuudheetu Hisqeel haasa'a. Seenaan saba kanaa seenaa Israa'el. Israa'el jechuun nu fuuldura utuu nuyi saba Waaqayyoo hin ta'in saba Waaqayyoo kan ta'an utuu nuyi kakuudhaan Waaqayyoo wajjin waliin galin kakuudhaan karaa adda ta'e uumama hundumaarraa karaa adda ta'een Waaqayyoo wajjin waggoota dheeraa bara Abrahaamii ka'anii kan turanidha. Karaa mul'atuun isaaniif Waaqayyoof adda. Karaa mul'atu. Karaa hin mul'anne utuu hin ta'in karaa mul'atu. Waaqeffannaarra kan darbu, sagadarra kan darbu, sabummaa Israa'el jedhamurra kan darbu
teessuma lafa isaanii irra kan darbu qabeenya isaaniif beekuma isaanii irra kan darbu karaa adda ta'e Waaqayyo wajjin saba turedha. Innis dhanna qabaa jedhama. Dhanna qabaan Israa'eliin malee warra ollaa isaanii bira hin turre. Israa'el kophaan turre saba hedduudhaa wajjin naannofteeti kan isheen jirtu. Warra Gibxootaa, warra Amoonotaa, warra Kana'aanotaa saba deddaa wajjiniin gidduu kana marfamtee jirti. Saba kanarraa wanti adda isaan godhu aadaa uffannaa isaanii miti. Aadaan uffannaa saba ba'a giddu galeessaa wal fakkaata. Hundi isaanii qamisii uffatu. Dhiirris dubartiin garuu hojjaa isaatu wal caala. Kan dubartootaa dheeraadha. Kan warra dhiiraadhaa gabaabaadha malee. Har'ayyuu akkuma kana. Loqodaan wal fakkaatu. Loqodaan waan illee wal fakkaatu. Waan tokkoon garuu garagara. Isaan kana fuudheetu haasa'a. Maal jedhaanii yaadachiisa? Yaadannoo isaaniif laata. Eessaa akka dhufan? Eessaa akka turan? Akkamittiin dhufanii iddoo kana akka ga'an isaanitti haasa'a. Gaafa haasa'u kana itti haasa'a. Kondiishinii isaanii itti agarsiisa. Gaafa dhalatteedhaan ati gaafa dhalattee haati kee abbaan kee kana garuu dhalattee lafa jirtaa. Nama taatee dhalatteetta gadameessa keessa baateetta garuu dhiiga keessa turte. Dhiiga keessa turte. Haadhuma keetti haadha sideettetti hin handhuuramne ati. Haadha sideessetti hin handhuuramne. Handhuurraadhaan yookiin immoo handhuuruudhaanitu haadhaaf mucaan gargar ba'a. Handhuura kutaniitu Lokaanis warri kutan jiru amma garuu inni hafeera. Saayintifikiidhaan fayyadamu waan ta'eedhaaf handhuuraadhaan gargar ba'a. Ati garuu akkas miti. Dhiiguma gadameessa keessaa baatee isuma keessa ciifta. Nami wayyaa sirra hin buufne qullaadha. Nami soogiddaan si sukkuumne homaa tokko si hin godhanne namni jira. Yeroo Waaqayyo waa'ee ishee kana haasa'u namoonni jiru naannoo saba kanaa, naannoo nama kanaa, naannoo obboleettii kanaa, obboleessa kanaa namni jira. Namni galagalee sin ilaalle utuun karaa darbuun si ilaale Waaqayyo si haa ilaalu. Utuun karaa darbuun si ilaale darbaan jira gaafa ilaalu akka warra kaanii miti ati. Warri kaan babbareedanii mimmiidhaganii adeemu. Warri kaan uffatanii adeemu. Urgaa adeemu. Ati garuu akkas hin taane. Kondiishiniin kee haalli kee sirrii miti. Sin madaalu haala mucaa namaaf ta'u keessa hin jirtu ati amma. Haala dhala namaatiif ta'u mucaa namaatiif ta'u kan malu keessa hin jirtu. Kanaaf namni akka mucaa namaatiif ta'u siif godhe hin jiru. Ani garuu akkati akka mucaa namaa taatu tarree namaa akka teessun si godhe sin ilaale. Haleluuyaa. Nama ilaala Waaqayyo nama arga. Si arga iddooti jirtu beeka. Yoo si beeka namni hirii tuutee si bukkee darba waan godhu. Waaqayyo gooftichi garuu gola keenidha. Si arga, si beeka, si bukkee dhaabbata. Haala kee keessaa si baasa Waaqayyo. Keessumaa yeroo ammaa kana yoo ilaaltan namni dhiigan qabataanaan namni hin baqata. Hakiimiin iyyuu hin baqata. Namni isaa hin dhiiga yoo ta'e. Harka isaatti guwaantii keeyata. Funyaan isaatti maaksii keeyata. Ija isaatti manatsarii uffata. Namni dhiigaa miti yoo hin dhukkuba ta'e iyyuu. Namni foolii bada ta'e namni dhiiga keessa jiru foolii bada. Foolii bada fooliin isaa gaarii miti. Ilaaluuf namatti hin tolu. Itti siquudhaaf nama nawwatu. Ittiin haasa'uudhaaf nama mijatu. Namni hin ariifata nama akkasii gaafa argu. Hin ariifata hin jarjara. Yookiin immoo dafeen du'uu jedha namni. Dafteen duutu kanaa mannaa utuu du'anii wayyoo jedha namni. Inni akkas hin jirre tokko jira. Inni akkasiin hin jenne. Haduutu kan hin jenne.
hina joofti kan hin jenne hin ciincofti foolii baddeetti kan hin jenne waa'ee keetiif funyaasaan maaksii kan hin kenne harka isaatti guwaantii kan hin kenne tokko jira firri fira caalu inni si ilaalu bantii waaqaa keessaa maqaansaa Yesuus Kiristoos jedhama. Haleluuyaa. Si ilaala si arga argee dhiiseen darbu argee dhiiseen darbuun beeku amala isaa miti. Amalli namaa nama bukkee darbuudha. Nama bukkee darbuun karaa mana keenyaa karaa nama rakkataa namni firrillee achiin hin ba'u. Nama rakkataa nama mana hin qabne nama biddeen hin qabne nama waa nama hangoone namichi hin ba'u karaa mana sana namin dhabu. Abbaan iyyuu jirti mucaan koo tokko achitti heerumte garuu maal godha rakkattuudha jedha. Namni nama gita isaa leellisa. Namni nama gita isaatti siqa. Namni nama gita isaa barbaada. Namni nama fayyaa barbaada. Namni nama dhanna qulqulluu foolii gaarii barbaada. Waaqayyo garuu warra kufan barbaada. Warra badan barbaada. Warra dadhaban barbaada. Hin barbaada. Mandara keessa deema, gola keessa deema, sabara keessa deema Waaqayyo. Abbaa qorichaa nu barbaada. Hakimi nu barbaade, Phaawulosin naqa nu barbaade, Xiquur Ambassaa naqa nu barbaade, Zawditu naqa. Waaqayyo garuu si barbaacha gola kee dhufa, si akkamuu dhufa, si fayyisuu dhufa, si gargaaruu dhufa. Kondiishinii namaa keessaa ufee nama laala. Akkas gaafa godhu Waaqayyo iddoo gadiitii nama kaasa araarasaa iddoo gadiitii nama fuudha. Kaayyoodhaaf sagantaadhaaf nama godha Waaqayyo. Kanaaf kutaa kanarratti waa sadan arfan tokko laallee dhaabna firoo tokko. Waa sadan arfan tokko ilaalla kutaa kanarra dhaabbanne. Waaqayyo hin arge ilaala nama kaasa jechuun maal jechuudha? Waaqayyo nama kaasa jechuun nama numaan kaasu Waaqayyo. Nama numaa miti. Nama warra miidhaman, warra gataman, warra kufan, warra badan, warra namni bukkeedhan. Barbaada lakkoofsa 5 amma 3 amma 5 laaltan. Namni tokko ati nama taatee dhalattee lafa kanarra jirta. Namni tokko sitti goreessin ilaalleedha. Waaqayyo gooftaan jedhee maayidha lakkoofsa 4 laaltan. Ati gaafa dhalattee hin annuuramne. Akka bullooftuufis bishaaniin ni qabne. Soogiddaanis hin sukkumne. Wayyaanis sitti hin maramne. Ati gaafa dhalatte sana ijaan ilaaluun waan nama jibbisiisu. Gaafa dhalatte sana ijumti namaatti hin toltu ati. Ijuma namaatti hin toltu. Bakkeetti gatamte malee namni siif ho'u hin argamu. Bakkeetti dhiifamte. Namni hin jiru hin jenne namni jira. Garuu maal goote hin gatamte nama sii ho'uu dhabde. Mr. Reagan namni jedhamu namni Ameerikaawwii taarikii xaafiin tokko gaaf tokko guyyaa saafaa baatirii ba'uusaa guddaa isaa bobeeffataa gabaa keessaa adeema. Maal taatee Mr. Reagan nagaa miti maal rakkatte jennaan nama hin barbaadaa gabaa keessa taa'e. Nama hin barbaada. Waaqayyo warra dhiifaman, warra gataman, warra namni dhimma itti hin qaban, warra namni hin gargaar, warra namni utubaa hin taane, warra namni hin beeloftee, hin dheebottee, hin rakkattee, hin daartee, hin dhukkubsattee, hin jenneef gooftichi Waaqayyoodha. Haleluuyaa. Gooftichi tarii hundi keenya waan amma haasa'u kana qabaachuu dhiisuu dandeenya warri qaban jiru. Tarii yookiin immoo nuyi waa tokko qabna. Waan namni nuun danda'e tokko qabna. Waaqayyo warra maatiin gate, warra hawaasi gate, warra hiyyumi gate, warra dhukkubi gate, warra haalli gate, warra yeroon gate,
barbaacha adeema Waaqayyo. Isaan kana barbaada. Warra gataman, warra dhiifaman. Maatiyoos 9 yoo ilaaltan akka jedha warra dhukkuban malee warri fayyaa qaban abbaa qorichaan barbaada. Ani warra dhukkubsatoo, cubbamoo, rakkatoo, dadhaboo dhaafan foon uffadhe. Isiniif miti yaa warra Faarisotaa isaan kanan barbaada. Bolota koo maaltu isin gatee jira? Fayyaadha. Nama haala jireenya achi ilaaltanii as ilaaltanii nama isin ilaalu abdanii. Abalu kun utuu naa dawwalee, abalu utuu naa bilbilee, abalu utuu mana koo dhufee, utuu mana koo dhufte jettanii karaa dhagartanii dubbisuu feetanii haay jedhanii isin bukkee darbanii utuu dheebottanii bilbiltanii ofuma keessanii rakkattanii bilbiltanii booddeensi bilbila jedhanii akka jedhu Waaqayyo dhageessaa karaa keen dhufa jedha Waaqayyo gooftaan maccaa karaa keen dhufa gola keen dhufa naa bilbiluu sin barbaachisu sin barbaada ati fira kooti an sin jaalladha akkasitti akka itti fuftuun barbaadu jireenya kee nan geettara jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Naa gochuu miti buna shinii tokko ambitu utuun harkaa dhugee jedhee shaayii burcuqqoo tokko utuun harkaa dhugee akaayii mana koo foon miti goommana mana koo dinnicha mana koo utuu nyaatee jedhee beeka akaayii dhagaa warra gataman warra waasi gate warra abbaan gate warra haati gate warra firri gate kondiishinii keessaanirraa kan ka'e warra namni irraa godhaddan godha isaanan barbaada isaanin irkisa isaanin wayyaa duwwisa isaanin yeelloo keessaa baasa isaanin utubaa jedha Waaqayyo. Isaan rooshaa deedamu isaan keessaa tokko si obboleessa koo obboleettii koo tokko si caljettee teessee dhaggeeffata malee namni barbaadamu tokko si tokko ana. Haleluuyaa. Isaanan barbaada. Yommuu inni ilaalu ija namaatti kan hin tolle turte iji namaa itti najjatu በኢየሱስም ይደርባ ከስነመን ጎዲን ከናመና ዱዋያ ነምት አጋሩ ዋቀዮ ከናመና ዱዋዩ ህንድራ ተራ ዋቀዮ ሲንጋ ሰራ ዋቀዮ ሲንዲጅራ ዋቀዮ ሐላከ ሲተንገደረ ዋቀዮ ነደጋ አመር ለለቡ ራጂን ሲትራ ጀራጋ ጀራ ዋቀዮ ወፍታ መጨር ወይ ራጂን ተገደ ረብነታተ አጋ ሐላከ ከና ሲትጎሬን ሲጌደረ ዋቀዮ ሐላ መነከ ሐላ ቡልቲከ ሐላ ጅሬነከ ሐላ ብቴንከ ሐላ በያከ ሐላ ከሬከ ሐላ ጨጓራከ ሐላ ዲገከ ነንጌተራ ጀራ ዋቀዮ ራሻቴ ነንጌተራ ሐላ ከከና ነመከሲ ይወላልተኒ ነመከሲ አክኒት ፍረቱኩን ሙጫሬ ፉደለቴ ማሎፍ ይጎተም ሙጫሬ ፉደለቴ ዋኖፍ ይጎተኩን ቀብዱ ሙጫሬ ፉደለቴ handoo fitti kutuu dandeessu wayyaa fitti kutuu dandeessu of miicuu dandeessu of sikkumuu dandeessu waan tokko illee ofii gochuu dandeessu abdii seen eeggattu maal duwwaadha waan tokko harka ishee hin jiru mucaa kana hin arge waan tokko warra hin qabne waan godhan irra dhabanii abdii kutanii warra ta'an Elsaayi gaaf tokko tukuraa darbu Eliyaas gaaf tokko tukuraa darbu bara beelaati bara sun bara rakkinaati. Macam motor bakuna terdua kuna waktu di kamar kerja naga laltani barisum bara berat bara memang wan tok jadi timait bidik ni na anabi fakta anab mucangko haranya na berindu ne haranya ta berdu berbada barana bau amanna tuna oleh yete obolesa ko akalu akayo hindutu hada kenge terjadi awak هندوك يفرحوا نجار أيورسن وانتي زرعت سنالو ركبي زرعت سنالو ركبي كيج مارا ركني كيج مارا هم قفتا يسوس سستي بروج ماميشي بردونا إن نندو إنجرو بدين آية دي إنجرو نياتو جرا
dhuguma akka namaatti daakuu konyee tokkoof dhadhaa'ee jirsaa cuqqee tokkitti qabaannaan bordu'a. Du'a warri Samaariyaa sakkeedhan lammaffaa mootota boqonnaa chaawulaltan bakkaadhan hin nuudhaan wanti butan hin jiru nuudha. Akka jedhe Waaqayyo karaa Elsaa'i dhufe du'i hin jiru. Beesni warra kaasaa duuti hin jiru dhaame. Beeyyatti duuti hin jiru dhaani. Obboleessa koo seexanni soba. Obboleettii koo seexanni soba. Haalli keetu soba. Haalli kee kun soba. Akka jedhu Waaqayyo hin jiraattaa jedha Waaqayyo. Argeetu itti uwwisee hin sokkine wayyaatti uwwisee soogiddaan sukkuumee akka jedhe jiraadhu jedhe. Haleluuyaa! Jiraadhu wayyaa duwwaan sin jiraachisu soogin duwwaan sin jiraachisu bishaan duwwaan sin jiraachisu kan sin jiraachisu jechan jedha jiraadhu. Mucaan handuu hin jiraadhu. Mucaan handuu hin jiraadhu. Nama handuu hin jiraadhu. Jiraadhu jedha Waaqayyo. Dubbii Waaqayyo naasaa nagaa. Jiraadhu jedhe hin jiraattan talli kun. Isuma amante marfee waraanne waan tokko hin goone jiraadhu jedhe. Jiraadhaa. Siin eebbisaa jiraadhaa. Jiraadhaa. Fayyaan jiraadhaa. Nagaadhaan jiraadhaa. Manaa jiraadhaa. Alaa jiraadhaa. Waldaa keessa jiraadhaa. Hojii Waaqayyoo keessa jiraadhaa. Fayyaa bulaa jiraadhaa. Fayyaa oolaa jiraadhaa. Nagaan ba'aa jiraadhaa. Jiraadhaa jedha Waaqayyo jiraadhaa. Jiraadhaa ammas nan jedha na fuudhaa dubbii kan qoomiti ka Waaqayyooti. Nan argee ittan uwwisee dhiigan irraa miicee nanan nuuree qullaasee nan nossee hin sokkine akka jedheen dhaabate mucaana na jedhe. Mucaanana haalli keellee haala du'aati. Haalli tikeertu kun du'aa karaadhaa. Haalli kee kun saanduqii nama qopheessisaa. Haalli kee kun wayyaa kafanaa nama bichisiisaa. Haalli kee kun fira nama waamsisaa. Firri gaafa du'aa yaa'a. Gaafa rakkinaa yaa'u firri. Gaafa du'aa gaafa yaa'u ofii yaa'a malee anaaf hin yaa'u firri gaafa yaa'u. Kan jedhe firri kee hin fanne. Egaa waan tokkotti jire jiraadhu jedhe. Jiraadhaa maqaa Yesuusiin. Barri keessan yeroo keessan dura keessan jiru kun waggoonni dura keessanii kun waggaa du'aa hin ta'in waggaa jireenyaa isiniif haa ta'u. Jiraadhaa. Abbootiin kee jiraadhaa. Haadholiin kee jiraadhaa. Dargaggoonni jiraadhaa. Daa'imman jiraadhaa. Maanguddoonni jiraadhaa. Waldaan jiraadhaa. Agalgaa'onni jiraadhaa. Isin eebbisaan jiraadhaa maqaa Yesuusiin. Lammaffaa haasa'eera boqonnaa nama kan lakkoo jaarraa maadanii jiraadhu jedhe. Jiraachuun waa sadiin jijjiirama. Jiraachuu jechuun abdii dhabuun abdii qabaachuutti. Du'i jireenyatti kaayyoo dhabuun jooruun joonja'uun nama sagantaa ta'uutti geeddarama. Nama sagantaa nuti tokko hin gala maal akka godhullee hin beeku. Maaliif akka jiraatu hin beeku. Maaliif akka dubbatu hin beeku. Maaliif akka lafarra jiru hin beeku. Aduun hin dhiitii hin gala. Aduun hin baatii hin baa. Hin beelaa biddeen hin qabu rakkoo biddeen hin qabu nyaachuu danda'a. Garuu Waaqayyo akka jedha baatee duwwaan galin raftee duwwaan dammaqin biddeen duwwaan nyaatin bishaan duwwaan dhugin wayyaa duwwaan uffatin harka kee dhufaan waan tokkotti hin jedha nama sagantaan si godheera Waaqayyo. Nama karooraan si godheera Waaqayyo. Dhimmaaf manaa baata. Dhimmaaf manatti galta. Dhimmaa badhisaa baratta. Dhimmaaf iddoo kana dhalatta. Dhimma kooti jettee hojii qaba jettee manaa baata. Akkasan si godha jedha Waaqayyo gooftaan. Jooraa sin godhu. Joortuu sin godhu. Joonjoftuu sin godhu. Achi keessaan si baasa. Macaafa seeraa keessa deebii akka jedhe. Boqonnaa tokkorraa sabana waggaa 38 ganama baatanii galgala galtuu jedheen. Ganama baatu galgala galtuu. Ganama baatu galgala galtuu. Ganama baatu
galgala galtuu jedheen. Waggaa meeqa? Waggaa 38 guutuu akka gootanii. Har'aa ka'ee harka keessan ol kaasaa waan dubbannaa. Har'aa ka'ee jooruun joonja'uun naanna'uun sirraa haraabbatu maqaa Yesuusiin. Jooruun joonja'uun baanii duwwaa galuun utuu saantima kudhan hin buusin. Utuu waan godhin, utuu biyyaa waan godhin, utuu maatiidhaa waan godhin, utuu waldaadhaa waan godhin, utuu hawaasaa waan godhin, utuu abbaa kee haadha keetii waan godhin jooruun maqaa Yesuusiin sirraa hadiigamu. Jooruu. Sabi kun jiraateera waggaa 38 garuu bu'aa tokko hin buufne. Jiraadha. Sadaffaa lakkoo torbarraa jecha gocha kana duwwaa shin godhu godhe hin guddattaa jedhanii maqas. Wayyaa duwwaan uffattu, biddeen duwwaan nyaattu, foolii gaarii duwwaan qabaattu, jireenya duwwaan jiraattu. Maal gootaa? Hin guddattaa. Guddachuun kee itti dabalaa beekamaa dhufeedha. Guddina kee. እግዚአብሔር ሰውን ሲመለከት እግዚአብሔር ሰውን ሲጎበኝ እግዚአብሔር ኦኬዥናል የሆኑ ነገሮችን ብቻ ሰርቶ አይሄድም። እግዚአብሔር ኮንቲኒቲ ያለው ቀጣይነት ያለው ኢትፉፊንሳ ቀብ ጅሬኛ ጉድና ቀብ ሀፉረ ጉድና ቀብ ተጃጅለ ጉድና ቀብ ኤበ ጉድና ቀብ ጅሩ ጉድና ቀብ ቡልቲ ጉድና ቀብ ሀፉረ ብልችና ሀፉራ ጉድና ቀብ ነመ ከሰት ኡማ አዴማ ዋቀ ኤብ ዋቀዮ ኢሰኑ በርባኑ ገራሽ ንመመቱ ዋቀዮ መኪናውን ውብቴ በቃ ኑጋይና እግዚአብሔር የመኪና አምላክ ብቻ አይደለም። ኡቱ ዋቀዮ ምን ወተኩነት ጃሬ የነ ዋቀዮ ዋቀ መናዱ ዋሚቲ ዋቀዮ ዋቀ ጉድናቲ ኡቱሩ መታጃጅለ ተኩና ከኔ ወልዳ ከሳ ጅልጌን ፈደረ መለ ወልዳ ዳፍ ከዳደ ከዳናሉ መቱ ፓስተር ንፍታለም ሞኪሞ ፓስተር ዳውፋና ከነኒ ቱመን ከነ ወልዳ ከነ ከሳ ጉያር መተኩ ማለቴ ከነ ዋቀ በደዶይ አተገዱ ዋቀዮ ዋን ተኮዱ ዋራፍ ሲከኘ ጉድና ፈንስ በርባሪ ነው ጉድኒ አመና ዋቀዮ የእግዚአብሔር ባይ ማሳደግ ማብዛት ማስፋት ጉድሱ በልሱ ካንከሰንም ቤኩ ካንኮነናሳ አንጋፈን ለለበጀል ቀበ ወሪካን በረተኒ ጋር ጀልቀመንታ አን ነምበሌ ሰነንዲጌ መለ ፈያኑ መሳን ወሊነ ጋፈ ጀልቀባ ሰኔ ኩረሰገል ፈደተሚ ለማ ጋፈን መዶር አበድ ነምበሌ ሰሚቲ አኔ ጋፋ ከነ ለለቤተኒ ለለበዶ ጎጎራ ለቤና የሚቆርጥ በጎፍታ ፍረት ዶጎጎራ ምትም ሄርስ የመጨረሻ ሄርስ የሚባል ሀራ ሄርስ የደም በርሲ ሰበረም ስኩታታ ጋሩ ነመቁረተ በጎፍታ ፍረቴ ወልዳሙል ወንጌል ጎሞር ጅረሙ ጋፋው እንደፈምቱ ባቆዱ ፌቶ ከስሚቲ ጋዲስ አይደ አብ በቃ በለኝ አሳደገኝ አስተማረ ጨመረብኝ ይጨምርባችሁ እግዚአብሔር ስትተረበሉ አዮ ኤበ ስትተረበሉ አያና ስትተረበሉ ዲማታ ስትተረበሉ በኩማ ስትተረበሉ ኦጉማ ስትተረበሉ አይ ጉዳቴ ኢምባቴ አኔ ጋፋሲ ቢየለፋ ካና ረጌሳ ነመ ኩማ ዲበቶ ኮፍ ኩማ ፍርተሚያ ፍርዱዋት ሞቱማ ዋቀዮት ገለ ይለለም ጨራ ከነቲ hingargaramta yotaate ጎፍታ ፍሩና ነምን ቆጠ ባተ ጎፍታ ፍረት ሩጓራ ኩን ሶባ በጣም ሄረሲ ነው ስተደለም ከእውነት ያፈነገጠ ሄረሲ ነው። እግዚአብሔር ግን አቀናኝ ዋቀዮ ሀርከ ከሰኖን ካሳ እስኔ ብሳ ዱቢ ጋራ በደ ዋቀዮ በመነከት ያደበል ዋቀዮ ጉነ መነከት ያደበል ዋቀዮ አያነ ጅሬኛ ከት ያደበሉ ዋቀዮ በቁመ ስታደበሉ ዋቀዮ ሪ ስታደበሉ ፋያ ስታደበሉ ነጋ ስታደበሉ አሳደገ እንጉድሴ አርፈፋ ፍጤረካት አርፈፋ ጋፈነ ማይላሉ ዋቀዮ ማልጎዳ ዋቀዮ ማልጎዳ ካኩ ነማ ወጅን ገላ ላላ ሙጫከና ይገ ከሰባሴ
وياتو بشي هنانو نوري سغلي تربته هنقدسه نمني ولي قال لي اجريمنتي ولي فرمنا بربران كان قوتاتي افتا بربران كان كيتا اينا فاي مي بربران واقعيو الجنف وري بربادن بربران لفردس واقردس واقعيو بربران سي وجنهاف واقعيو بربران مركيت جاف متاكل بربان بربران انا اج غرغرين بان كابو فيغن واقع سيتا أبان سيتا قرصان سيتا كجيسان سيتا أجلتان سيتا سرسان سيتا واقع سيتا سنجيس أديكان قوتاتا أديكان كيتا أكجتشون مال جتشون سدواها سيتان تمر أكجتشون كقوة ليجلا إني كليسا ستين ديبي وجتشون إني كليسا ميكجلا كذا إني كليسا إذا يلون كليسايدا سالبني كليسايدا أبون كليسايدا بويتش كليسايدا نتن كمورا هاليلويا ستن ديبين مكا يسوسين ستن ديبي ولا فكاليسا ستن ديبي ديبته إيجا كيسنة ديبته هنگتم ديبته همبوس ديبته أكسنتات كرا كمرا مالشدا هيوما كن قبينيت تجدرا ركوبا كن فيات تجدرا كفو كن كاو تجدرا والله كن بيكو تجدرا جون جو كن تورو كن كارورا تجدرا هاليلويا نتو كان إما كي مالن غدان إما كي سي حجدا إما كي نما حجتو لبد أراكاي إما كتما أجا نتلو فواقيو كيرب أكيد واقيو هركول كابتن ركابوتا هراكاته إما جتما كيس سجرات تانا واقي هاليلويا أما سركول كاسا ننبنا ورّيت الراس سركا كيسان كاسا أكيد واقيو يو أمانته أكيد غوفتان كي واقيو شيء هراكاته إما جتما كيس سجرات تانا واقي بتسرّا بتتناك أكنا كروست سنورال أتنفهم بكنتو أتنفهم بكنتو أتنكمم هاليلويا سيفانو جدا إمكي هاليلويا مي هاليلويا نامي مي هاليلويا نا إما هو تماما نكيتي إما هو تماما تجادل كيتي إما هو تماما كيتي إما هو تماما فيا كيتي إما هو تماما دائما كيتي إما هو تماما رابوني بوري كيتي كيسا تدب تاينا واقعيو بتسرّا بتتناك أنا جروست تنور الله هاليلويا وارّا وتما كليش نما وابرامتي نما بشام برجوك أوتو كنوب دبدي وابرامتي ملاكي بريشان يوكي بري كورانيتين هذا سيتي نما غرغر باسو دبدي وابرامتي سكارا مان كاتو كنما تفرسو دبدي أشبو مان كاتو كنما تفرسو دبدي أكجد كنا جدريتو سيداري رامرين سينارجيريم أتكام بوتيريم ميري كدادي أنكوا غيو تنامي أنا بنا قدسا أنكوا غيو تنامي أكدري غوا غيو هالو جتما كيسن سجراجسا هالو ما كيسن سجراجسا منا كيتي نو جندا كيتي نو جندا غريبات نو جندا بونغال نو جندا هاليلويا وانا كنا تفدا كناتي بلوتاكو لكن أجروس كريستنا يمسر راس هايهون يمن نورنو كريستيان مان كانوا كتموتون تاين كان كيس جراتا مودا كيس جران كريستيان ما هذا ما كيس جران يالك أنا كريستنا يالك أنا أقل قلوت يالك أنا فارفنا نمادام وانو ميو جنام بلوتاكو وانو ميو جنام كنا دربي كجدي واقعيو حالو ما كيتاني هو جتماشي قدايد كنا ترى مال جنو مارين سيد بنجلس نجلي نراورا أكجدي واقعي تو حالك تمورا ماشي قدايد واقعي حالا نجدكي حالا برمسكي حالا قريبوكي حالا ونقلوكي حالا تاوكي حالا قاعدكي وليك حالا جوليك
xumuramaan sii godha. Joonjii keessa, rakkina keessa, qoromsa keessa, boo'icha keessa si baasa. Haala keessi hojjedha. Haala keessi hojjedha. Haala keessi sirreessa. Qilleensa keessi sirreessa. Ganama keessi sirreessa. Galgala keessi sirreessa. Yeroo keessi sirreessa. Haala sirreetamaa keessa baatee galta jedheen Waaqayyo. Gooftaadhaaf galannata. Dhaakaa harka ergita himu. Akkas gochuurra warra kan ka'eeti. Isa ammame sila akkanaa ta'e. Utuma namni nu dubbise. Utuma namillee harka namaallee gumjaanaan firoota koo harkuma namaa. Harka namaa gumjaanee dhabne harka namaa. Harka namoota dubartootaa, harka warra dhiiraa, harka warra beekaa, harka warra guddaallee gumjaanee dhabne. Maqaa kee dha'u miti harkuma isaanii. Nu dubbisa fayyaadhaan inni hammachuun isaanii dhabne. Akka jedhu akkasitti isa dhabde sadaan bakkeettan si baasa. Iji namaan gara keetti naanneessa. Surraan sirra kaa'e, simboon sirra kaa'e, miidhagina sirra kaa'e, kanarraa kan ka'e biyya lafaa guutummaan miidhagduu mootuu taatee argamta. Amma namni sin argu hin argamtu. Amma namni sin beeku hin beekamta. Amma namni sin barbaadu hin barbaadamta. Akkasaan si godha. Biyya lafaatti argamta. Ija namaa si ilaala. Waaqayyo bara iji namaa gara kee ilaalu dura kee kaa'eera. Waaqayyo bara iji namaa si ilaalu bara namni si dubbisuudhaaf riversii yadargaan የተገላብጦሽ ያደርጋል እግዚአብሔር ሀራ ኦቦሌሳ ኮ ከተማ dubbisuudhaaf yeroo dhabe na arguudine yookiin Efreemtu na arguudine yookiin na arguudine galagalchoon hojjedha. Ija namaa si barbaada. Harka namaa si barbaada. Fuula namaa si barbaada. Silkii namaa si dawwalama. Haala kee kana galagalcha jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Haala kee kana maslaalii beektu miti. Maslaalii gubbaa jaartu. Achi ol jirtaam hundumtuu si gararraa jira. Namni si gararraa. Haalli si gararraa. Barri si gararraa. Fayyaan si gararraa. Qabeenyi si gararraa. Waan tale si gararraa. Akka jedhee Waaqayyo galagalcha jedha Waaqayyo. Haleluuyaa. Galagalcha. Sirraan galagalcha. Mana keerraan galagalcha. Anna keerraan galagalcha. Qabeenya keerraan galagalcha. Iji namaa akka si barbaaduun godha. Waaqayyo si naa ilaalu. Waaqayyo karaa mana keessanii jedha. Buloota koo Waaqayyo keenya akkas. Mucaan kun hin kadhanne Waaqayyoon. Mucaan kun hin barbaanne Waaqayyoon isatu barbaade. Minaalbaata anoon kadhadhu, anoon soomu, anoon jabaadhu jetta ta'a. Kun sababii keeti akka jedhe Waaqayyo sin barbaada. Mana keen dhufa. Gola keen dhufa. Fayyaa keen qaqqabadha. Mataa keen qaqqabadha. Gadameessa keen qaqqabadha. Narbii keen qaqqabadha. Dhiiga kee keessan lixa. Gola kee keessan lixa. Hojii kee keessan gala. Sin ilaala. Sin geeddara.